Dureessa namaati jecha nama Ilaahii gabbare, bilaasha umriin fitinaa hin jiru karaa san malee. Anwaa'u tawhiidi, warra darsiin har'aa anwaa'u tawhiidi wa fawaa'iduhu, gosoota tawhiidaatii fi wa fawaa'iduhu, bu'aalee isaa. Waa'ee isaa baranna. Anwaa'u tawhiidi, gosoota tawhiidaa, tawhiidni gosa meeqa qaba? Wa fawaa'iduhu, bu'aaleen isaa hoo maa inni waan jedhu baranna. Tayyib, gaaffii jahaffaa irra geenneetiniin jirra. As-su'aalu saadis: Limaadhaa arsala Allaahu rusula? Limaadhaa arsala Allaahu rusula? Maaliif Rabbiin erge jechuudha ar-rusula, ergamtoota? Limaadhaa arsala Allaah, Allaahiin maaliif erge ar-rusula, ergamtoota? Guutumaan guututti rusula jechuun ergamtoota jechuudha. Rasuula yoo jedhe immoo ergamaa jechuu. Rasuulli tokkocha, rusulli baay'eedha. Tayyib. Jawaab, deebii: arsalahum lidda'wati, arsalahum, isaan erge, lidda'wati, haa yaamaniif jecha. Laamiin ta'liiliyyaadha, sababaa kenniti. Lidda'wati, haa yaamaniif jecha, ilaa cibaadatihi, gara Allaahii gabbaruutitti, gara isa gabbaruutitti haa yaamaniif jecha isaan erge, ummata ufii haa yaamaniif. Tayyib. Wa nafyi shirki, haa dhabamsiisaniif jecha. Adda'watii san irratti achi axxafamaa, kuni waawiin caaxifaadha. Walinafyi shirki anhu, haa dhabamsiisaniif jecha. Ashirki jechuun shirkii, isatti waa qindeessuu jechuudha. Allahitti waa qindeessuu san haa dhabamsiisaniif jecha. Anhu, Allahii irra shirkii, shariikni isaaf hin jiru jechuu kana haa ummataaf ibsaniif isaan ergee jechuu. Qaala ta'aalaa, Rabbiin olaane jedhe: walaqad ba'asnaa, nuti dhugamaan ergineetiniin jirraa, fi kulli ummatin, cufa ummataa keessatti ergineetiniin jirra, rasuulan, ergamaa, yookaan cufa ummataa irraa rasuula ergineetiniin jirra. An i'budullaah, maaliin isa ergine? Bi an i'budullaah, Rabbi gabbaraa jechuudhaan isa ergine. Wajtanibuu, fagaadhaa, axxaaghuuta, xaaghuutarraa fagaadhaa, xaaghuutarraa fagaadhaa jechuudhaan isa ergine. Rabbi gabbaraa, xaaghuutarraa immoo fagaadhaa jechuudhaan isa ergine. Xaaghuuta jechuun maa inni? Axxaaghuutu, xaaghuuta jechuun, ashayxaanu, shayxaana, addaa'ii, isa yaamaa tahe, ilaa cibaadati ghayrillaahi, gara waan Rabbi malee jiru gabbaruutitti, gara waan Rabbi malee jiru gabbaruutitti isa nama yaamu santu xaaghuuta jedhama. Tayyib. Xaaghuuta ulamaa'iin wanni isaan jedhanii lafa kaayan: kullu maa tajaawaza bihi al'abdu haddahu. Kuni bakka waan tokko nan bisu. Cufti waan gabrichi haddii isaa bira dabree, haddii isaaf Rabbi kaahe bira ittiin dabre marti isaa xaaghuuta jedhama jedhan. Xaaghuut. Gabricha biraan dabree jennaanin waan Rabbii gaditti gabbaramuu jechuudha. Wanni Rabbii gaditti gabbarame xaaghuuta. jedhama. Ra'iisni isaanii ol aanaan isaanii shayxaana. Kanaaf kitaaba kanaa mukhtasara waan taateef waa hunda asii gadhiisuu dhiisee waannaa isaa isinii dubbate. Ol aanaa isaa. Tafsiilan keessa deemtanii wanni waan Rabbii gaditti baramaa marti isaa xaaguuta jedhama sun. طيب، وقال صلى الله عليه وسلم، رسولي جاءن نقاف رحمن نسان الرت هاجراتو، والأنبياء نبيون إخوة أبوليني ودينهم واحد jedhan. Amantiin isaanii immoo tokkocha jedhee, ikhwatun jedhee daash jedhee dhiise. Ikhwatun li'allaatin, obboleeyyan masaanuuti jechuudha. Obboleeyyan masaanuuti. Akkas. Ikhwatun li'allaatin, obboleeyyan masaanuu jedhanii beekaman nabiyyoonni. Maaliidhaan? Ummahaatuhum shattaa wa diinuhum waahid. Haati isaanii garagaraa. Haati isaanii garagara. Diin isaanii immoo tokkochaa jedhan. Abbaan isaanii tokko akka jechuuti. Maal jechuudha kuni? Walambiyaa'u ikhwatun li'allaatin, ilmaan masaanuuti. Ummahaatuhum shatta. Ilmaan masaanuu yoo taate abbaan tokko jechuu kenna. Maali? Diiniin isaanii tokkocha jechuun tawhiidni tokkocha isaaniif. Tawhiidni isaan itti yaaman an i'budu Allaha wajtanibu xaaguut. Kuni hundaafuu tokko. Diinuhum waahid haadha. Ikhwatun li'allaatin maa jedhamarree? Obboleeyyan masaanuuti maal jedhan? Walambiyaa'u ikhwatun li'allaatin ummaatuhum shatta. Haati isaanii garagara maa jedhaman yoo ka jedhamu taate, shari'aan isaanii wal dhaba. Shari'aan isaanii wal dhaba. Shari'aa adda addaa qaba. Wanna kana keessatti haraama tahe kana keessatti halaala tahuu danda'a. Waan kana keessatti jibbamaa tahetu kana keessatti halaala tahuu danda'a. Yookaan immoo haraama tahuu danda'a. Rabbiin keenna yaf'alu maa yashaa wa yaxkumu maa yuriid. Waan fedhe murteessaa, laa yus'alu ammaa yaf'alu wa hum yus'aluun. Waan hojjetamerraa hin gaafatamu, makhluuqa inni uumetu gaafatamuu dandahama malee Rabbiin keenna hin gaafatamu. Hikmaaf hojjeta. Yeroo barbaade wanni kun haraama jedhee ummata wahii irra kaahee, sababa wahiitiif wanna akkanaa hojjechuun haraama jedha. Ummata isaatiif immoo kuna hojjechuun isiniif halaala jedhee dhiisaa fi af shari'aan jara wal dhabduudha jechuudha. Shari'aan ambiyoota wal dhabduudha keessatti tawhiidni hoo tokkocha. Kanaaf ilmaan masaanuu jedhamtee nabiyyoonni jechuudha. Haaya, kanaaf Rabbiin keenna ummatoota ergee, rusultoota ergee jechuudha. Maa huwa tawhiid?